hoteelammaan maqaa abbaa keetiitti miti yoo abjuu kee jiraatte inuma guddatta garuu xiqqoon boontaa turte miti in olaare high schoolii sana keessatti afaan oromoo dubbannu inuma ol beena waan geessisuu qabnus inuma geessisu deemaa simbul fiilmii hindiyoo hawwii lamatu na keessattuu yeroon fiilmii isaanii ilaalu duruma si keessa jira ture waan dizaayinii karakteriin damituu barattu turte yeroo sana akkanitti gammadu akkas ta'u keeti anamma waan ati jaalattu waan ati ilaaltu sana namni nama jaallata taana mul'ata keessii qabacha anaaf faashinii ta'uu dhiisuu danda'a baay'een dinqisii afshaal akkasiinatti hin fakkaatu turte guddinni amma biyya keenyaa dhufaa jiru kuni kophaa guddachuun faayidaa hin qabu uummanni keenya gara isaatti guddachuu qabu bakki oolmaanis carraa namaa uume jechuudha nan baradhee nan da'a ammas nan baradha Ashama kam jirtu aan meeriidhaati. Kun podcast Kaametti torbanitti sa'aatii kanatti karaa foddaa OBN fi karaa YouTube channel Kaamettiitiin isin bira geenyudha. Har'as Kaametti tokko qabadhee dhiyaadheen jira. Hamma dhumaatti fuula ifaadhaan faana turan affeerraa kooti. Sulla Qinxamaa magaalaa Bonaa ganna ho'itu naannoo Adaamaatti dhalattee guddatte. Qe'ee warra guddaa maatii sirna gadaan baallii qaban irraas dhalatte. Hafuura sabboonummaa, ijaarsa guddinaa fi eenyummaa ofii dagaagsuu qe'ee abbaa isheerraa dhaalte. Barnoota ishee magaalaa Adaamaa fi Finfinnee gulantaa garaagaraan barattee abjuu ijoollummaa ishee hojii fiilmii fi aartii keessatti hirmaachuuf qabaachaa turte dhugoomsuuf barnoota aartii barachuun diraamaa fi fiilmii afaan Oromoo keessattis gahee dachaa taphachaa turte. Diraamaawwan gaggabaaboo TV fi beeksisaalee garaagaraa akkasumas diraamaa TV Sakaallaa jedhamu irratti taatoo dammee jedhamu taphachuudhaan dandeettii ishee barnootaan gabbate daawwattootaa fi jaallattoota aartii Oromootti agarsiiste. Amma diizaayinara jabduu biyyi keenya qabdu keessaa ishee tokko. Uffata sabboonummaa leellisan namarraa miidhaganii fi nama miidhagsan hojjechuun uffanni aadaa Oromoo ijaarama ganamaasaa eegee akka dhalootaa dhalootatti darbuuf kuula miidhaginaa taatee hojjechaa jirti. Industirii diizaayina uffata aadaa sansaka isaa eeganii ammayyeessuu fi simboo isaa dabaluun ogummaa fi barnoota walitti maktee waggaa 10 oliif hojiiwwan walitti fufiinsaan hojjechaa jirti. Barnoota aartii, diizaayinii fi leenjiiwwan gaggabaaboo garaagaraa fudhachuun gara hojiitti hiikuun milkaa'ina galmeessuu kan dandeesse yeroodhaa gara yerootti guddinni ofirratti hojjechuun maal akka fakkaatu dhalootatti agarsiisaa dubartii jirtudha. Dubartummaa, jabina, cichoomina, hiika mul'ataa fi galma jireenyaa, haadhummaa fi dhimma ogummaa diizaayinii, yaadannoo kaleessaa fi abdii fuulduraa irratti waliin dubbachuudhaaf na biratti argamtee jirti. Keessummaan Kaametti koo har'aa diizaayinar Dammee Lammaati hamma dhumaatti fuula ifaadhaan nufaana turan affeerraa kooti. Baga nagaan dhuftee Dammee. baga nagaan eegdemeera Baay'ee galatoomii uffata bareedaa naaf fiddee dhufte kennaa gaariidha. waamiti Baay'een si galateeffadha waan dhufteef yeroo kee baay'ee qaalii ta'e nuuf kennuuf eeyyamamtu ta'uu keetiif. ati solfaadhu Sin jaalladha moo beektan? garaana balleessuuf ta'a anis baay'een si jaalladha beektaa Galatoomii baay'een si galateeffadha. Dammee diizaayin amma biraandii guddaa ta'ee jira biyya keenya keessatti. Uffata baay'ee filannee hedduun keenya uffannu qulqullina isaatiin yaada ati hojjettee nu uffistuun diizaayinara si filannudha. galatooma Maaltu sitti dhaga'ama? dhugaa dubbachuuf yeroo tokko baay'ee abdii natti hora akkasumas immoo namoonni na eegan jiru jedhee humna kiyya odoon qusanne baay'ee achitti akka inni kennuu qabu natti dhaga'ama yeroon isin argu jechuudha. Kun immoo hojii keessatti waan guddaadha salphaa miti. Yeroo hundumaa si onnachiisa. Eeyyee namni na eegu jira itti gaafatama guddaan qaba jedhetiin. Namoota uffisu jiru jettee jechuudha. Eeyyee. Baay'ee galatoomii. Zeeddoon siin jedha. Adaamatti ol beenna. Gumiiwwan afaan Oromoo gumii jedhame. Hundumaa. Hunda keessa hirmaanna turre. Kanaaf siin kan walitti nu fide ijoollummaa keenyatti Oromummaa ture. Dhugaadha kun. Isa ture. Ati ijoollee katamaati.
Nuuni immoo warra Wallaggaa dhufne Adaamaa baruu fi Ana immoo sii gara ijoolleen jechuun magalummaallee magaalaa inni irraa dhufeetu magaala. Ati garuu Adaamaa turre yeroo sana yaadannu baay'een gammada dhugaa. Bakka itti dhalattee guddatte maal jedhamti turte gandi sun? Gandi suni Adaamaa ta'e yaadatta miti magaalaa irraa xinnuma gara fixeetti achi ba'a. Ganda Dibibbisaa Wacculaafaa jedhama. Maqaan addaa isaa immoo Boottii Lammaa jedhama. Bakki mana jireenya keenya. Bottee Lammaan maqaa abbaa keetiitti miti? Lammaan abbaa keedha. Bottee Lammaa. Boottii Lammaa. Maaf jedhama? Gandi maqaa isaatiin waamama. Yeroo nutti himu gaasheni wannidha. Ganda san jalqabaaf kan qubatan maatii keenya akka turanii fi naannoo san bishaanis wantoonni jireenyaaf barbaachisan bu'uuraaleen jireenyaaf barbaachisan akka hin jirre yeroo sanitti bishaan naannoo sanii akka inni baasee sababa saniin uummanni gara iddoo sanitti jiraachuuf dhufanii bakka sanis immoo Bottee Lammaadhaan maqaatti baasan jechuudha. Baay'ee namatti tola. Ammallee waraabamaa jira bishaanichi. Bishaanichi. Uummata Sadhuftee fudhattee? Kan kee badaan akka ijoollee Adaamaa hin taane kanaaf jedha. Kanaaftu. Amma naa galee beektaa. Obbo Lammaan Abbaa Gadaa Lammaadha miti isaan? Abbaa Gadaa ture sirriidha. Kanaafuu sirna gadaa keessatti guddatte jechuudha. Sirriitti isuma dhugaa. Steeppii isaa hundumaa ilaalaa guddanne yeroo amma abbaan koos gadaa ga'uu argeera. Namoonni biraas jechuun akka nuufi jireenya keessatti jira miti wantootuma godhaa darbitu keessaa paartii tokko ture. Firoonni keenya naannoo sanitti yeroo gadaan ga'u umurii kanaan jiraachuun iyyuu carraa qabaachuu akka ta'etti amanama waan ta'eef yeroo sirni gadaan sun ga'u gatii guddaa qaba. Xiyyeeffannaa guddaadhaan isa eegama. Nummoo isa ilaalaa guddanne kabaja guddaadha gadaa ga'uuni jiraatan immoo haga umurii namaa jiraatee sirna san immoo gaggeessuun carroomuudha jedhama. Baay'ee intala abbaa gadaa ta'uun akkamii garuu hir'isa. Dhugaa dubbachuuf na boonsaana. Maaliif abbaan koo anarratti baay'ee hojjetee jira jedhee namana. Atis beektaa waan ta'eef akkamitti akka nu jajjabeessu yaadatta miti. Baay'ee nama jajjabeessu mooraalii namaa kenna jabaadhu. Sabboontuu naan jedha. Maqaa sabboontuu anarrayyuu darbee siifiyyuu maqaa baasee beekta. Kanaaf isa ilaalaa guddachuun salphaa miti. Amma mana keessaa anumatu akkas gara isaa goree natti fakkaata ijoollee jiran jechuun boloota keessaa. Kanaaf isa wajjin immoo walitti dhufeenyi keenya baay'ee cimaa waan tureef wantan ani yaadu akkan yeroo hundumaa milkaa'u waan danda'u hundaan ijoollummaa kiyya irratti narratti hojjetee jira sirriitti jechuudha. Yoon mana barumsaa aartiin deema jedhee nageessee waan na barbaachisu naa qopheessee iddoon galgala yoo ture ijoollee obboloota kootti mee dhufanii na fuudhanii jira miti wantoonni suni bu'aa maatii kiyyaati jedheen amana har'aas ga'uun koo. Yeroo sana inni baay'ee na jajjabeessuu baatee narratti hojjechuu baatee ani har'a iddoo kanan ga'u jabinni kunis hin dhufu ture. Kanaaf salphaa miti. Garuu xiqqoon boontaa turte miti ani intala abbaa gadaa ta'eef. In oolaare. Anillee boonne. Garuu gaariidha. Hawaasni garuu iddoo namaa kennu wayii qaba miti. Still ammas jechuun sitti tola namni aadaa isaa haga kana jaalataa jetta. Namoonni baay'ee gatii kennuuf keessattuu immoo nu biratti abaluun gadaa ga'e yoo jedhamu akka kabaja guddaa tokkotti lakkaa'amu. Namoonni baay'een lubbuudhaan hin jiranii carraa kana arganne ga'anii sirna kana gaggeessuun akka waan salphaa miti. Sagantaa guddaa godhama. Maatii firoonni hundi yeroo sagantaa sanii wal sassaabanii waan qaban fudhatanii gumaataan dhufu. Akkasii. Gumaata qabatanii dhufuu sagantaa guddaadhaa sirni isaa baay'ee ho'aa ta'ee gaggeeffama. Kanaaf noormaaliidha nu biratti gadaa ga'e jechuun
jechuun akka part of life. Kun immoo nama boonsa. Baay'ee namatti tola. Akka eebba guddaattis kan Eeyyee. yaadamu. So Adaamaatti sochiin ati taasisaa turte gumiiwwan garaagaraa keessatti haalli guddina keetii kana immoo tunatti himtee natti tola. Fakkeenyummaa qaba waan ta'eef deemsi dhala namaa durii keedha har'a kee kan murteessu. Kaleessa kee keessatti bakka ati ooltu bakka ati dabarsaa turte kanatu ida'amee har'a namaati ijaara waan ta'eef bakki har'a jirru immoo borii keenya ijaara. Dhugaadha. Isatu qoddee natti tola. Akkuma jechuun garuma ijoollummaadhaan kan wal argine miti yeroo sanitti karaan keenyas walitti dhiyoo waan tureef natti fakkaata. Wanti baay'een keenya wanni ture walitti dhufna ture karaa artiitiinis ammas duras kanaaf maaltiin jechuu barbaadeen kaleessa san godhuu keenyatu har'as nu fide. Waan baay'ee shaakalaa turre bakka sanatti carraa sanatti akkuma nuti bakka akkasitti dabarsine sana immoo bakka hin taanettis ijoolleen dabarsanii har'a jireenyi isaanii sirriin taanes deemsi isaanii jalaa babbadees jijjiru. Yeroo sana bifa sanaan gumiiwwan sana keessatti hirmaachuun of course yeroo nama jalaa fudhata ture barsiisonni ittiin tolu ture gumiiwwan jechuun amma gaa sa'aatii boqonnaa jettee sa'aatii boqonnaa booddee kilaasii jirtu sana daqiiqaa 15 hattee madeemta gara kutaa waan ta'eef sun dhiibbaa qaba ture. Haa ta'uti garuu bakka itti muuxannoo baay'ee itti walii qoodaa turre leenjiiwwan karaa mana barnootaa dhufaa turan salphaa miti. Leenjiiwwan ati amma kaastee suni tokko hin leenjitaa gaafa si leenjisan leenjistootaa jedhanii nu leenjisu turan nuti filatamnee deemna. Mana barumsaa iddoo beekamtiin keenya yemmusuma jalqabe baay'ee ta'u. Haga ammaatti. Yeroo baay'ee wanti adda si godhu baay'ee tasgabboofta homtuu sin jarjar anaa wajjin kan waliin nuun gashine tokko kanadha akkan anaafati waliin galle jechuun ati hin qaqqaba wanti hundumtu sa'aatii 7 8 inuma qaqqaba rakkoon qabu ankoo ammuma soo egaa umrii 10 wayii keessa zeeddoon jirtuu fi har'a waggoottan booda zeeddoon jirtu wal fakkaataadha. Nani naafaan sitti nima beektamti yeroo tokko isaanii wanta ta'e bakka samiidhaa gabbuusuuf maal jedhee dhiphadhee maal jedhu ati dhimma keemti sagantaanis inuma adeemsifama rakkoon qabu waan hojjetamu inuma hojjetama wacanuumtu hin jeeqamtu tasgabbooftu makeetu jiraata. Eessaa fiddeeti kana? Kun kennaa qofa. Jechuun kun ofii kiyyaa waan hin fidee miti dhugaa dubbachuuf uumama isaatu namaa kenna. Waan addaas kana godhuu fi wanti ani godhu tokko iyyuu hin jiru. An tasgabbaa'uu kiyya keessatti inni badhu jechuu miti garuu dhugaa dubbachuuf. Jechuun waan hojjedhu baay'ee itti yaaddaa ittiin dhiphadhaa. Garuu wantoonni sun akka darbanii waa balleessan hin barbaadu. Hagan danda'etti waan hojiin qabadhe sana amma fakkeenyaaf hojii kiyya irratti yoo baay'ee fiigdee yoo baay'ee waccee yoo lolte waan dabaltuu qabdu. Tasgabbooftee garuu sa'aatii keetti fayyadamtee waa milkeessuu hin dandeessa. Namoonni na wajjin hojjetanis kana. Mataarra dhaabbattee fakkeenyaaf waan tokko godhi daf mudhiisi. Gaddisi yoo dhiisee deema hin ta'u hojiichiyyuu mataansaa tasgabbii barbaada. Xiyyeeffannoo barbaada nama dhaggeeffachuu barbaada waa hubachuu barbaada namoota si wajjin hojjetanii hubachiisuu barbaada yoo deemtee jeeqxee waatti dubbattee waa kana dhiisi kana qabi yoo ta'e si kaa'ee deema jechuun hin danda'amu waan ta'eef dhiphina fi baay'ee fiigicha keessatti waan hojjetamu miti. Haga dandeenyetti garuu sa'aatii qabnutti inuma fayyadamna. Waan geessisuu qabnus inuma geessisna. Deemaas hin bulla. Halkan guyyaa waan tokko qabnaan itoo hin xumuriin hin baanu. Sa'aatiin nuun daangessu wacni yookiin immoo wantoonni adda addaa nuun daangessu. Haala san keessatti wanta xumuruu qabnu san inuma xumura. Inuma geessisna moo. Kanaaf uumamni sunis
jiraachuu na gargaareera. Ani ofii kiyya waan dabaleen qabu. Baay'ee si gargaareera. Ati amma gaa dammee diizaayinii guddaa biraandii guddaa namni hundumtuu uffachuuf hawwu ta'ee jira. Biraandii akkasii ijaartee jirta. Kanaaf baay'een siin boona. Baay'ee keessi koo gammada. Baay'een waaqaanis galateeffadha milkaa'ina keetti. I know yeroo duriirraa kaasee yeroo ijoollummaarraa jalqabee akkaataa ati itti yuunifoormii kee uffattu iyyuu xiqqoo adda ture. Dhugaa dubbachuu fi jira ture. Yeroo haaskuulii yaadatta yeroo nu pirippii seenuuf jechuudha. Hawaas deemuu fi isteeppiin jiru haaskuulii booddee isa miti 11-12 barachuuf jennu deemne gaashee wajjin faazarii wajjin deemne nagalmeessisee hawaas yuunifoormii si hodhisiisaa qophaa'ee akkas naan jedhe galmaa ofii ganama deemne sa'aatii booddee gara galgalaa gallee yaadadha. Kana hunda goonee xumurree inni yuunifoormiin kee akkana asii natti haasa'a. Ani keessa koo hin jiru yeroo inni haasa'u sanitti kan inni pilaan godhaa ture barumsa aartii kana akkamittiin baradhaa isteeppii kamitti na guddisaa eessattiin baradhaa Finfinnee yeroo beekta ganna nan dhufan ture jireenya kiyya san booddee asuma irra caalaatti garana ture sistarii bira waan tureef achi yaadeeni yoo nafe wayyaan jedhe achi deemuun kiyya san booddee gara Finfinnee dhufee leenjiiwwan kan aartii jalqaba isarratti wanni keessa industirii san keessa waan tureef diraamaa fiilmii san odoonnis hojjedhu faazarii mana Tasfaa Abbabee faazar biran dhufe. Namoonni baay'een achi ba'an beektaa kana achi dhufe isaan biratti leenjii baay'ee na jajjabeessaa turan. Yeroo sana fiilmiis diraamaa fa'aa hojjechaa turre. Kana keessa odoon jiru barumsa immoo akadaamikaalii koolleejii barachuun qaba waan tureef gara biyya alaa fa'aa deemee barachuuf iskoolaarii garaagaraan barbaadaa ture. Takka Dubaay, takka Turkii, Ameerikaa wayyaa hundumaan nan ilaalan ture. Barumsa gaarii faashin industirii kanarratti kan guddisuu danda'u kamiidha iddoon itti baratan jedhee waan baay'ee ilaalaa ture. Yeroo san mana intarneetii deemtee wanni jettee kompiitara irratti daqiiqaadhaan kaffaltee teessee ilaalta. Wantoota san fa'aan godhaa ture. San booddee akka carraa dafeen gara gaa'ilaatti seene beektaa. Yeruma sanii kolleejjiis baradhee gaa'ellis waluma faana kolleejjii yeroon baradhu immoo mana barumsa gaarii ta'e industirii kana keessatti sirritti kan intarnaashinaali sirritti muuxannoos ta'e beekumsa naa kennuu danda'u. Yeroo achitti barattu wantoota adda addaa hin barattaa muuxannoo garaagaraa siin fudhatta. Eeyyuu faashin shoon garaagaraa hin jiran turanii isarratti hin hirmaattaa warra imbaasiiwwan kan wajjin wantoota baay'eetu jira gaafa next kolleejii barattu nyaati kolleejichaas baay'ee saariin baay'ee hin tattaafatti cimtuudha baay'ee. Kanaaf yeroo sana achitti baradhee yaada biyya alaa sanis hundumaa dhiisee biyya keessattis baratanii milkaa'uun hin danda'ama yaada jedhuyyuu achirratti hin fudhadhee dhugaa dubbachuuf jechuun hawwiin kiyya kan ture. Deemee biyya guddaa wayiitti baradhee dhufee biyya kiyyatti hojjedhee waan gaarii yaadurraa kan ka'e. Akka carraa fedha waaqayyoo ta'e manaan gaa'ilan goradhee sababa saniin immoo asumatti jiruun kiyyatti fufee kana jidduutti barumsa kiyyas nan daangessine nan baradhee nan da'a ammas nan baradha. Ijoollee afur. Hundu balfadha. Eessa maanni wanti kun garuu qabina. Ulfaataadha. Yaa achi hojii diizaayinii barachaama ituma barattu hojjettee ofii uffisuutti kaatee ofii keessa uffatuma kee uffattee ivantiiwwan garaagaraa irra si arguutti kaane akkas ture. Gaa'ela dafanii godhachuun milkaa'ina gaa'ela dafanii gaa'elatti seenuun yookiin gaa'ela dafanii godhachuun milkaa'inaaf bu'uura jettee yaadda. Sirriitti anaaf bu'uura ta'eera. Dhugaa dubbachuu fi gaa'ela kan namaa kennu waaqayyoodha. Ulfina immoo
salphaa miti. Atis kanuma keessa waan jirtuuf sirriitti akkuma jechuun na durayyuu godhatte miti kanaan jetta jechuun akkuma isin jedhe gaa'ela kan namaa kennu Waaqayyo. Gaa'ela qabaachuun mataa isaa milkaa'ina tokkodha. Uumamni kan nu kenne jechuudha. Warri gaa'ela hin qabanne milkoofne jechuu kiyyaa miti. Garuu kana jidduutti namni Waaqayyo nu kenne sun nama yaada keenya deeggaruu, nama karaa hundumaan nu wajjin dhaabbatu taanaan kan kophaa keenya deemnu sanarra nama lama taanaa jechuudha. Yaada cimsee nama dhaabaa gaa'elli. Ani yeroon baradhu ana caalatti isatu dhiphata ture. Beekta kaa jechuudha. Deem kana hojjette asaayimentii hojjette waan tokko yoo kanan qaba jedheen hagan xumurutti boqonnaa naan kennu. Arras xumurtee isaa akkas jettee natti himte kana balu even kastamarootaa iyyuu beeka jechuun asaayimentiin ani ofirraa qabu hunda yoo nan dubbadhu yoo dhaga'e yookiin immoo waan akkanaa ofirraa qaba kan akkasii xumurtee hagan xumure jedhuun itti nan dhiisu. Boqonnaa si dha'u baay'inaan jedha. Garuu jechuun humna naa ta'a sana gochuun isaa. Kanaaf namoonni hundumtuu warri gaa'ela qabanii yaaduma gaarii kana jira namana. Gaa'elli utubaadha miti waanuma sirriitti nama utubu tokko ta'uu isaan argee jiru koo keessatti. Gaa'ela keessatti maalitti nama naani namni nama jaallata taanaan mul'ata keessii qabacha. Dhugaadha. Jaalalli dhugaa akkasitti nama naan yaada dhuunfaa kooti. Na jaallata taanaan mul'ata koof iddoo kennaa jechuudha. Abjuu kootiif iddoo kennaa jechuudha. Boqonnaa haaraan mijaa'inaa fi qananii wajjin. Dhimmamuun kan oomishame. Akkaataa jireenya keessaniif, soorataaf, boqonnaa fi waloomaaf. Xiyyeeffannoon hundi aagaa fi sansaka keenya agarsiisu. Damee haaraa torbaffaa Boolee naannoo Garjitti banneerra. Online furniture. Immoo haadhummaa, diizaayinarummaa, haadhummaa akkasilee itti gaafatamummaa guddaadhaan diizaayinarummaan maqaa guddaa qabaachuun nama gammachiisa hammasuma immoo ba'aadha. Dhugaadha. Hammasuma namni guguddaan nama filatee dhufa. Filannoo jalqabaa ta'ama. Ammasuma immoo ijoolleen jiru mana keessaati. Haadha ijoollee afuriiti. Haadhummaas da'uu sin dhiisne. Skeech gochuu uffata muruu akkas nama uffisuu sin dhiisne. Akkamitti ol simsiistee faa deemtaa. Yeroo ulfooftu. Yeroo garaadhaa qabaattee hamma dhumaatti akka hojii hojjettu beeka garaatti baattee waan ta'eef. Deessees hin boqottu. Taateewwan sana uumamni wanti inni nu dirqisiisu jira. Kana akkamitti dabarsaa turte? Dhugaa dubbachuuf salphaa miti jechuun waan tokko milkeessuuf gatii kaffaluun dirqama ta'a. Jabinas immoo hin barbaada jechuun carraa arganneef qofa hin milkoofne jechuu hin dandeenyu. Karaan sun banameef qofa sirra hin deemnu. Karaa baname sanarratti yookiin immoo carraa arganne sanatti jabinni keenya yoo itti dabalame milkaa'ina fida. Ani hamma hin danda'etti humna hin qabu hunda nan fayyadama. Yoon ijoollee kiyya biras jiru yeroon kennuufi qabu guutuun kennaafi haadha. Waan addaa miti kun uumamatu nu kenne. Mana keessa hojjechuun qaba ta'an nan hojjedhaa. Yoo namni nama gargaaru jiraate immoo si gargaaraa ijoollee kee banni jettaa. Hojii biras yoon deemu immoo warra hojjetaniin qixa dhaabbadheen hojjedha. Taa'anii reseepshinii irratti nama weelkaam jechuu miti. Workshooppii keessatti na argitaan yeroo hundumaa taa'uun jaaladhu dhufe. Achi namni dhufe dammeen hin jirti jedhee na barbaada malee ana achitti taa'ee nan argu reseepshinii irratti.
deemee waan tokko yaadee manaa baha. Har'a kana nuti jedhu sammuu kiyya keessatti fixeen baha. Jireenyi kiyya guutummaatti yookiin mana kiyya yookiin hojii. Kanaafi inni suni baay'ee na gargaaree jira dheena mana. Ijoolleen afranuu dhiyoodha miti umriin isaanii wal walitti. Lama Lamaan deessee gidduutti. gidduutti ture yeroo sana sirriitti iyyuu kan hojii hojjedhe. Kan sirriitti biraandii kee biyyoollee goote ijoollee lama erga deessee booda. Jidduutti. Achi immoo itti deebite. Nandee ammas itti deebi'e. Jireenya haadhummaa haadha yoo taate malee nama experience hin gooneef hin galu garuu uumamnumtuu jabina wayii waan sii kennu sitti fakkaatu fakkeenyaaf amma samoona waqtiiwwan da'umsaa jalqabaa ji'a jalqabaa torbee jalqabaa halkan hin raftu. Daa'imni yeroo 5-6 ka'a. Garaan isaaniin beela'a waan ta'eef deddeebisanii ka'uu ittiin mijatu. Because addunyaa haaraarra dhufaa jiru waan ta'eef kun amaluma uumamaati. Uumamumtuu dandeettii wayii waan sii kenne sitti fakkaatu. Achi ganama kaatee immoo jirta mana keessa. Dhugaadha. Kana waaqayyoon namaa kenna jechuun yeroo tokko yeroo dura deessu baay'ee ofitti aartaa gaaf booyyuu dandeessa. Amma guyyaa tokko amma hoosisee daqiiqaa muraasa booddee amma rafaan jira yoon jedhu hin ka'a. Amma hoosisee raffiseetta deebi'ee ka'a 2-3 ka'u. Kan oduu jettu sa'aatii 2 rafeetu hin jedhin halkan sitti bari'uu danda'a. Yeroo sana ganama immoo kaateen dhiqxaa aduu ho'istaa. Waan meeqa jira. Waan meeqa jira. Garuu kana hundumaa akka dandeenyu taane uumamneera. Haadhummaa jechuun gatiinsaa kana ka. Cal jedhee jechuun salphaatti haadha yoo jedhamu gatiinsaa baay'ee gadi hin bu'u. Haadhummaan jechuun ulfina. Ulfina jechuun karaa nuti darbinee dhufnu sanatti ulfinatti hora. Kana hundumaa baannee dandeenye daa'imti yeroo jabaatu yeroo miilaan deemuu jalqabu darbee immoo mana barumsaa yeroo deemanii kan caalu si jabeessaa deemu jechuun ofitti boonta. Ani haadha yoo jettee sirraa bareeda. Yeroo tokko da'umsa irratti da'uu gaafa jedhamu waan manatti haftee sitti fakkaata. Waan addunyaan hundi qabamee wanti hundi xumuramee si eeguufaa miirra akkasiis namatti hin dhaga'amu. Ana waan akkasii natti dhaga'ama ture fakkeenyaaf. Waan baay'een akkasii jalaa baduu akkasii darbu yeroo baate. Akkuma hafteetti galteetta manumatti waan haftu wayi. Sirriidha. Jechuun salphaa miti. Ji'oota 6 jechuun jira miti. Yoo xinnaate ji'a 3 gadi alayyuu jechuun daa'ima kanaa gadi dhiistee hin ulfaata. Keessumaa ammoo yerootti guyyoota da'umsaa jalqabaa maatiinis hundumtuu jira. Wacnis jira namnis biizii si godhaan dadhabdaan raftan kaataan si gargaaru maal jedhu malee. Yerootti maatiinis boqonnaan waggaasaa dhumee. Jedhi gaamma. Jabaadhu jedhamtu. Maarree dhamtu rakkatti atii fi daa'imni kee qofti irra deddeebitee wal arguu jalqabdu jirti. Keessumaa guyyaa 15 booda ji'a tokko fa'a. Yoo yeroo sii kennanii ji'a tokko fa'a si faana turan achi booda yeroon jirtu sun baay'ee ulfaataadha. Naa yeroo sana yaadota akkasii yaadota akka tammanuu qooddee kana qabaatanii yeroo sana keessa darbuun deebisee nama dhaaba. Akka jettees immoo yeroon sun nama fayyadas. Akka blocking time'itiin waaqayyo yerootti waan hundarraa dirqisiisee si teessisu. Dhugaadha. Waan baay'eedhaan of ilaaltaa. Hojii kee ilaaltaa, maatii kee ilaaltaa, jireenya kee guutuu ilaaluuf carraa argatta. Kanaafuu kun yeroo badii miti. Yeroo baay'ee eebbifamaa fi keessumaa immoo qulqulluu yeroo da'umsaa afurri keessa banaadha waaqayyo faana yerootti wal argituudhaafaa jedhu barsiistonni amantaa baay'inaani. So yeroo sana sirriitti fayyadamnu haa ta'uti garuu salphaadha jechuu miti ni beenna. Maybe dubartoonni mukuu sana keessa darbaa jiran jiraachuu danda'u yeroo kana. Kanaaf nutis muuxannoo qabnu kan qoodaa jirru hin darbama wanti hundumtu. Sirriitti darbama. Aartii irratti baay'ee hojjetta turte. Ammas aartii madha diizaayiniin inni tokko garuu taatummaa irratti baay'ee hojjetta turte. Baay'ee tattaafatta turte. Carraaqqiin kee ajaa'iba ture. Asiin gaafa jennu asiin si argina turre.
Sakallaa diraamaa gaarii ture. Diraamaa baay'ee namni baay'een jaallate. Shamarranii fi dargaggoota hedduullee mul'iseedha diraamaan suni. Diraamaa fuula haaraa hedduutti argineedha natti fakkaata. Akkam ture adeemsi kaastingii isaa? Adeemsi taatummaa sanaaf filatamu? Yaadattaa laata? Akkamitti akka gara sana galte? Na yaadadha sirriitti. Yeroo sana ganna Adaamaa beektaa ganni yoo dhufe mana hin teenyu hundumti keenya. Waa barachuun dirqama. Atis anis barachaa leenjii gaggabaabaa numa baratta. Waggaa tokko kompiitara baradhu, waggaa tokko afaan, waggaa tokko kana aadaa san baay'een jaaladha. Ammas jiraachuu isaa garuu hin beeku malee ijoolleen mana akka teessuun jajjabeeffamu ture. Ganni yoo dhufe waan tokko barachuun akka dirqamaatti yookiis immoo akka muuxannoo gaariidha. Akkas ta'ee yeroo barannu ganna tokko aartii barachuuf hin deeme. Fiilmii fi tiyaatira barachuu yeroo deemu OBN immoo yeroo san reefu Adaamaa dhufe miti. Achi Saataabaa'oo yeroo san Saataabaa'oo ture Adaamaa dhufe. Diraamaa Sakaallaa kana diraamaa seera diraamaa barbaannaa jedhame barreessaas iskiriptiin filatame. Ittaan immoo aaktar jechuun taatota filannoo jalqabame mana barumsaa san iddoo leenjii san dhufanii achitti nu argan. Dorgommii ture dorgomsiisanii fudhatanii akka carraa namootuma fuuldura ta'anii darban keessan ture. Achi san booddee immoo kaarakteriin Damituu barattu turte yeroo sana. Barwannaa iddoo barbaadan sanii fi yeroo kaastii godhanii namoota baay'eetu kaastii ta'e iddoo kana situ hojjechuu danda'a jedhanii naa kennan jechuudha. Oodishinii darbitee. Namoota baay'eetu dorgome. Argitee amma bakki oolmaanis carraa namaa uume jechuudha. Amma kaastii barbaacha bakka leenjii bakka barattoota bakka isin leenjitan dhufanii jechuudha. Eeyyee sirriitti. Ammas kun carraa gaariidha yaada. Dhalootuma amma jiruu fi innoo kanarratti wanti nani jechuu barbaadu iddoo kana dhaquun tokkoffaa fedhii qabaatteeti. Lammaffaa yeroo kee darbees immoo maallaqa kaffaluu barbaachisan kaffaltee kan deemtu. Hamma kana hunda aarsaa gootee yoo deemte carraan waa dhufuu hinuma jira. Obsaan dandeettii ofii immoo gabbisaa beekumsa dabalachaa carraa jirra hundumaa ilaalaa yoo deemanii namoonni fedhii aartii qabanii sirriitti mul'achuuf carraan isaanii guddaadha jedhama. Warri immoo leenjii kanarratti hojjetanis waan salphaa miti. Isaan sababa jiraniif aartiin guddachaa jira. Warri leenjii sanatu hin jiraanne namoonni deemanii leenji'an beekamaadha. Iddoo akkas godhanii gaariidha jedhee yaada. Karaa gaggabaabaadhaan carraa biraa barbaadurraa gatii hin taane kaffaluu iddoo hin taanetti argamurraa darbees immoo maalummaa ofii dabarsanii kennuurraa. Wallaalummaadhaan yeroo tokko tokko hin godhama waan ta'eef akkas. Baay'ee of eeggannoo guddaadhaan dhaloonni dhufu akka deemu utuu deeme yaada jedhuun qaba. Wayya isatus nama baasa waan ta'eef. Ol jettees afaan guuttees akka dubbattu si godhu ga'oomtee argamu hojii kee irratti xiyyeeffachuu hamma danda'ametti carraaqu of ga'oomsuudhaaf miti. Asis achis leenjiiwwan jijjiranii fudhatanii bakka sanatti argamudha. Achi kaastiin keessoon biyyaan wal si barsiise. Sirriitti. Dammee jedhamte takkaadha. Dammeen kamii dammee jedhamta turte nu bira. Feemtaatee takkaa maali. Achi kanan baay'ee dinqisiifadhu. Kanan sitti himu amma jechuudha. Dammeen diraamaa hammam ture Sakaallaan qilleensarra? Waggaa tokko ture yaa. Waraabbisaa waggaa kutaa 52. Kutaa 52. Waggaa tokko guutuu darbe. So kutaawwan darban sana keessatti dammeen maqaa beekamaa ta'e jechuudha. Hawaasa keessatti maqaa beekamaa ta'e. So maqaan itti nuti si beennu Zinnaash Lammaa inuma hafee jechuudha. Biraandii kee ta'e jechuudha dammeen. Abshaalummaa ati as biratti fayyadamtee baay'een dinqisiifadha. Biraandii haaraa ganaa fiddee dhufuurra biraandii itti dhamaate waggaa tokkotti hojjechaa turte sana dammee diizaayinettee fiddee dhufte.
Si galee? Baay'een dinqisi afshaala akkasii natti hin fakkaatu turte. Amma kana gadi fageenya nu batteedha yaadne dhugaa. Yaa achi dammeen gurra uummataa keessa jira, ija uummataarra jira. OBN miidiyaa guddaadha, diraamaa guddaa namni hordofee sa'atii eegee ilaalaa turedha. Dammeen kaaraaktarii beekamtuudha. Indan paashinii kee fi eenyummaa kee bileend gootee jechuudha maqaa sana biraandii sanaan fayyadamtee fuutee gaafa baatu. Maqicha beeksisuun badaa waan si rakkise natti fakkaatu biraandichi jalqabas. Kan beekamuyyuu isadha. Miti? Isaan namni hin beeku mana barumsaatti yookiin immoo maatii biraatti. Kana garuu namoonni kan beekan kanaayyuu. Dammeedhuma yaa. Kaaraaktarii dammee biraandii godhattee achitti hojjechuutti kaate. So amma biileenara taateettamoo miileenara dhatamu. Utuu amma kaastiin diraamaa hojjechaa teettateeti yaaddeetta amma. Inuma jechuudha. In ta'u kaa. Okay? Daftee hojiis hojjechaa, paashinii ofiis hojjechaa garuummoo nama biizinasii taate jechuudha. Akkan itti gammadu akkas ta'uu keetti. Akka jechuun bakka kanatti paazii kee tuunatti hin deematti tolaan. Yerootti an nama biizinasiin ta'uu qaba. An jireenya fooyya'aan jiraachuu qaba. Jettee yerootti decide goote takkaadhaan jijjiirama haaraa fuutee baate sana naa qoodi. Dhugaa dubbachuu fi galatoomii akkaataatti itti hubatte dhugaa dinqisiifachuun barbaada. Ani jireenya koo keessatti dhugaadha maallaqni nama barbaachisa jiraachuuf. Jireenya gaarii jiraachuun nuuf mala. Yoo hojjettee inuma jiraatta. Kanarra kan darbe ture yeroo kiyya. Maalidha? Ani jiruun amma jiraachaa jiru hawwii kiyyan jiraadha. Jechuun waan addaas maallaqa argachuun qaba. Biizinasiin kiyya akkas ta'ee akkasitti guddachuu qaba. Akkasitti achi ga'uu qaba jedhee taargeetii godhadhee utuu hin taane abjuu kiyyaan jiraadha. Halkanii guyyaa yoo hojjette maallaqni hin dhufa. Dhufe yoo ta'e immoo ittiin jiraattaa hin guddatta beekamaadha. Kanarraa kan hafe guyyaa tokko ani taa'ee maallaqa kaalkuleet godhee hamman argachuun qaba, hammana godhuun qaba, asiin hin ba'a, achiin hin ba'a jedhee hin beeku jiru kiyyatti. Of fuulduras waan hin jedhu natti fakkaatu. Wanti ani godhu garuu yoo abjuu kee jiraatte inuma guddatta jechuun ammas iddoon yaadu sana ga'e jechuu miti. An karaa koo jalqabeen jira jedhee naman yeroo hundumaa. Wantan ilaalaa deemu jira. Baay'een gatii kaffala sa'aatii kanatti yeroo namnis ilaalu konfarti zoonii keessa qofa waan jiraattu fakkaachuu danda'a. Hojii kee irratti jechuudha. Hojiin garuu bu'aa bahii baay'ee qaba. Wanti mul'atu, wanti bareedu kun hunduu waan baay'ee jechuudha. Duuba isaatti dhiisee fuulduratti bareedee mul'ata. Namni yeroo waan tokko ilaalu, abaluu tokko yoo ilaallu meeriin milkooftuudha. Halkanii guyyaa maal akka isheen yaadaa, maal akka dadhabaa, maal akka isheen pilaan gootee asitti iddoo kana dhuftee teesse isheetu beeka. Hundumti keenya jechuudha. Ani karaa kiyya milkaa'inatti nageessu san irratti halkanii guyyaa hojjedha. Yeroon diraamaa sana dhiisuuf murteesse nan yaadadha. Beeka abbaan manaa kiyyas. Namaan hin mari'anne jalqaba nan taa'e. Fiilmii baay'een ijoollummaa kiyyaa kaasee akkuma beektu boqonnaan hin jiru. Akka ijoollee yeroo fi taphaatti yookiis immoo yeroo itti dabarsuu qabdu jira miti wantoonni akkasii hin jiru nu bira. Jalqabuma ijoollummaa keenyaa kaasee itti gaafatamuu fudhachaa kun har'as as jira. Kana keessa yoo deemtu wanti baay'een si bilcheessaa hubannaa si dabalaa deema. Gaariidhas immoo hin banne waan ta'eef. Kana jidduutti diraamaa kana fiilmiin indastiriin fiilmii afaan Oromoo diraamaa afaan Oromoo kuni guddachuu qaba. Har'as akka hojjetamuu yaadamutti hojjetamaa hin jiru. Dhugaa jiru haasofna.
keessa jirras waan ta'eef. Baay'een jechuun nan gadda waa'ee kana yeroo yaadu. Artistoonni keenya jireenya jiraachuu malanii jiraachaa hin jiran. Maaliif kana caalaatti qananiidhaan jiraachuu qabu. Anama utuun diraamaa Sakaalaa irratti hin hojjenne ta'ee dammee inni jirtu kun hin dhufu maqaan kun. Garuu immoo ituma achumaan immoo hin beekama amma adeemsumti tooftaamti itti fiilmiif diraamaan biyya kanaa hojjetamu yommus amma dammee dhamaa turte so dammee fiilmiidhaaf hin barbaadamti dammee diraamaa biraaf hin barbaadamti dammee namni hundumtuu kaastii gochuu sirriidha akkas ture yeroo sana. Akkasidha namni amma adeemsi kaastii biyya keenya malee namni ganaa kennaa akkasiisi keessa jira akkasidha ta'ee miti kan inni carraasii kenna. Bakka wayitti gaafati mul'attu fuuluma kee beekame sana maqaati ijaarratte sana fayyadamuu barbaada waan ta'eef akkasitti deemama. So sana dhiistee ho'aa fi waca sana keessaa baatee industirii kan biraa keessatti achi immoo industiriitti sirriitti hojjechuu dhama'uu garuummoo hamma ta'e fayyadamuus dandeessu keessatti si arguun waan fakkeenyummaa guddaa qabu natti fakkaata. Sirriitti ani kana kan na fayyade tokko yeroo sanatti dhaabbadhee of ilaaluu kiyya fedhiin kiyya iddoo kamitti caalee argame kamirratti sirriitti hojjedhee milkaa'ina qabaadha. Ani industirii aartii kana ammas keessuma jirra akkuma jette dhiisuuf miti karoorri yeroo sana sa'aatii sanatti garuu baay'ee keessa kiyya kan jiru kana waan ta'eef irratti hojjechuun qaba. Karaa hundumaan garuu akka diinagdeettis akka uffata aadaa guddisuuttis akka istaayilii barbaadan argachuuttis gama hundumaan irratti hojjechuun qaba. Ilaalcha jiru qabadheen ka'e. Kanaafin san maaliin godhe isa kana namni hojjetus jira dhugaa dubbanne carraan isaa bal'aa ture sa'aatii sanatti. Ani dhaabbadheen of ilaale kanaaf gama kana dhufuun qaba. Karaan lamaanuu banaa ture. Kuni waan jalqabuuf deemtudha. Kun immoo jalqabame waan karaan itti ba'edha yeroo sana. Caalaatti ittiin deemuu fi carraan isa bal'aa ture. Garuu isa dhiisanii gara nagooruunis salphaa miti akkuma jette. Addunyaan waan baay'ee qopheessite seegdii kanarratti xinnoo murteessuuf iyyuu rakkatta sa'aatii sanatti salphaan ture dhugaa dubbachuuf. Aartii kana keessa na yaadadha yeroo sana fiilmiidhuma abeentaa isaan fa'a yeroo hojjecha nan badee sa'aatii wayii. Jechuun of dhaggeeffachuun qaba. Bilbila kooyyuu cufeen of dhaggeeffachuun qaba. Bilbila cufuun jaallatta. Bilbila cufuun gaafa dhaggeeffatta cufte nama maraachaa ishee. Jechuun bilbila koos kaa'een yeroo sana kan bilbilli gana reefu wanni baay'ee itti fayyadamtaa jiru. Garuu of dhaggeeffachuun qaba. Kana ani ofii kiyyaas waan hin godhe natti fakkaatu waaqayyo suuwwannaa yoo namaa kennedha. Waldaas baay'ee nan deeman ture yeroo sannan kadhadhan ture. Inni immoo guddaatti hunda caala na gargaareera. Jechuun waaqayyo karaa namaa qajeelchaa daandii namatti argisiisa namaafis hin bana. Inni baay'ee na gargaaree jira. Har'a asitti argamuun keenya wanti amma haasofne kun hundumtuu bu'aa isaati. Galatasaa. Galatasaa. Galatoomii Zeeddoo koo kan biraa faashiniin diizaayiniin maalidha yaadumtisa? Anaafi faashiniin diizaayiniin ilaalcha. Akkaataa nuyi waan tokko itti ilaallu. Anamma waan ati jaalattu waan ati ilaaltu sana anaaf faashinii ta'uu dhiisuu danda'a. Abbaan sun garuu hubannaa fi ilaalcha mataasaa qaba. Wanti inni ilaalee hubatee itti fayyadamu sun just fashion. Yaadata amma kaastee faana amma bara kana wanti baay'ee nama rakkisu tokko trend. Maalidha trendii? Industirii faashinii keessatti beekamaadha. Trend gaafa ta'u fast faashinii ta'a miti dafee waan darbu wayii waan. Trend jechuun waan qilleensa naannoo tokko natti fakkaata. Jechuun qilleensa gidduu tokko ka'u. Jechuun jira miti season kan jennu kana jechuudha.
jidduu tokko baay'ee hin ho'ifamaa, hin mul'ataa, hin hordofamaa. Achi booddee hin darbamu kan biraa hin Darbaan dhufa. dhuffama. Hin dhufama. Kun garuu kan inni fayyadamaa taasisu ani amma hordoftuu faashinii miti. Ani waan naa mijatu achi booddee immoo akka muudii kootti uffadha. Isatu sirriidha. Natti dhagahamutti ani kanan ibsu. Waan ani irra keessa uffadhu keessa koon ibsa jechuudha. Innaan uffadhu. Garuu amma trendiin suni wantoonni amma atiinaa kaaste kuni saffisaan waan darbaniif kan jarri fayyadamaa taasisan I think warra oomishan qofanatti fakkaata. Trendiin akkasi uffanni wayii yoo ba'e siiziniidhaan fakkeenya yeroo qorraa wanta qorra sanii qorraaf ta'u waan fufurdaa waan namatti ta'u waan akka kootanii jira miti jirbii maal uffatame bokkaan hin caamaa qilleensi biraa hin dhufa ammas hin dhufa. Kun trendiidha. Jidduu sana baay'ee hin ho'ifamaa, hin mul'ataa, biizinasii ittiin hojjetu. San booddee garuu. Nuun garuu akka tammeettu kanatti yaadne uffannaa. Numoo. Maal aduu saafaa keessa isa tammeettu kan afaa uffannee deemnoo. Takkaa bitadheera jedhee amma akkamitti nama ganna eegee jira. Kaappoortiif jaaketti. Wanni nu biraa faashin yookiin immoo trendii wanti jedhamu kuni. Dhugaa dubbachuu. Qorra isa gurra keessarraa kutee darbuu deemu fa'aa keessa duwwaa dhufa namni tokko jechuun inni environmentii biraa. Bakka namni sun jiru fa'aa hawwiteen beektoota. Asii qorritee waan meeqa uffattee fa'aa jettaa. Nagaa duwwaa dubbatee. Kuni ulfaataadha. Garuu ituu nu gargaartanii ammasini. Because biyyi keenya saffisa olaanaadhaan guddachaa jirti. Keessumaa hawaasni keenya baay'ee barataa beekumsa qabaa akkas akkasina. Maallaqa waan qabaatteef qofa waan hundumaa waan faashinii ta'e hundumaa bitteeffachuu qabda jedhee yaadu. Akka kootti. Beekumsaanis deeggaramuu qaba jedhee yaada. Akkuma arginu addunyaa irratti namoonni yeroo faana miira isaanii faana. Qilleensaa faana akka teetti akkas akkasi kan jarri uffatan waan ta'eef ituu asirratti yaada wayinaa qooddee eessatti maal uffadhaa beekuu qabna waan ta'eef. Maaltu fakkaata meeshaa wanta kana namni biyya alaatti wayyanur wayya jechuun utuu hin ta'in ittiin jiraatan jechuu dandeenya. Maaliif akkas ta'anii dirqamatti ta'eeti. Amma namni uummata keenya ta'ee warri biyya adda addaa jiraatan jiru addunyaarra. Itoophiyaatu jiraatanii meebi akkasitti jiraachuu dhiisuu danda'a. Dirqama yoo cabbii ta'e uffata sanaaf ta'u uffata. Yoo aduu ta'e uffata sanaaf ta'u. Yoo as dhufanii maraatti jedhamuu danda'an. Jechuun uffata gaggabaabaa, uffata harkisaa duwwaa maalii jira miti uffata akka malee aduu yoo ta'u biyya sanatti akkasitti uffachuu danda'an. Uffata rooba yoo ta'u kan roobaaf ta'u uffatan. Isaan eeggatanii jiraachaa jiru. Kana kan godhe garuu faashin industiriin sadarkaa inni irra ga'edha. Dirqama ta'ee aadaa sanatti makaman deemanii. Biyyattiin guddina isheetu sadarkaa sana isaan jiraata. Guddinni amma biyya keenyaa dhufaa jiru kuni kophaa guddachuun faayidaa hin qabu. Uummanni keenya gara isaatti guddachuu qaba. Biyyattiin hin guddatti addunyaa irratti biraandiin beekamoon dhufu jennee amanna boruu biyya keessaas hin ka'u. Kana gaafa ta'u garuu uummanni yoo hin fayyadamne homaa faayidaa hin qabu. Kanaaf hubannaan amma kaasee yoo uummanni gara sanatti of guddisaa fayyadamaa trendii dura jenne sun kana. Trendii jechuun uffata abaluun uffatee yookiis immoo markeettii waan gurguramuuf saba buutikii irratti fannifamee argeefitu hin taane waan yeroo isaa wajjin deemu. Waan iddoo deemu sanaa fi gituu danda'u. Yoo rooba ta'e uffata roobaaf. Jechuun amma kun waa'ee koonfertii miti. Dirqama. Amma innuu wantoonni biyya alaatti godhamanii biyya keenyatti yoo finne waan dabalata akka leegzariitti wanti lakkaaman baay'eedha. Kun hubannaa keenya. Maaliif jireenyi keenya isteeppiidhaan guddachaa deema. Garasti guddachaa deemna waan ta'eef. Ammatti garuu wantoota kana simachuu fi of qopheessuu qabna. Waan gaariidhaan jechuudha. Yoo of qopheessine wantoota dhufan sana hordofne yoo simanne sababni nu isa wajjin deemuu hin dandeenyeef hin jiru. Ani akka ogeettii tokkotti kan haasa'u
iddoo deemnu sanaa wanta deemnu sanaaf yeroo irra jirru sanaaf siizinii san jechuudha. Qorra yoo ta'e uffata qorraa fi nuuf ta'u bareennee yeroo sanitti uffachuu dandeenya. Rooba yoo ta'e immoo bokkaa keessa yeroo deemuuyyuu kaapportii uffannee waan haguugamu godhannee yoo deemne dhibee irraas of eegnee qaama keenya sirriitti kunuunsinee faashinii sanas hordofnee darbuu hin dandeenya. Mijaa'ina keenyas eeggannee jechuudha. Aduus yoo ta'e immoo namaafis ofiifis akka mijatutti waan babbareedaa uffachuun hin danda'amu. Yeroo tokko wantoonni nuti uffannu nurra darbee namoota biraa dhiphisa. Ituu itti xiyyeeffanne waan bareedaa uffachuu hin dandeenya. Yeroo deemnee binnu sana itti yaadnee waan qaama keenya wajjin deemu. Kalarii keenya jira miti sirriitti kun naaf ta'a narraa bareeda. Qaama kiyyaafis gaariidha jennee yoo binne namoonni biraas isuma ilaalanii hin gammadu malee waan nama dhiphisu hin qabu. Yeroo immoo affeerraa garagaraa yeroo amma sagantaawwan gugurdaa meeqatu jira miti kan irratti hirmaannu xixinnaas kan maatiirra jalqabee al tokko baay'ee iddoo gugurdaatti uffata namaaf baay'ee mijanne hin uffanne iddoo sanas kan hin madaalle jechuun dhugaadha. Sagantaan guddaa sagantaa xixinnaanis hin jira. Dursa ituu mana keenyaa hin bahin yookiin immoo yeroo dursinee sagantaa akkasii akka qabnu yoo yaadne iddoo sanaaf uffanni kun hin malaa yoo nachi uffadhee deeme sagantaa sanis hin madaalaa jennee anas na ibsa jennee yoo yaadne waan bareedaa sirriitti fayyadamuu hin dandeenya. Yeroo baay'ee amma maalidha haa ta'u rakkina hin qabu wanta waggaa meeqaarraa nan qabaa fuudhee baqa nan uffadha sagantaa kanaa jedhama. Gochuus hinuma dandeenya garuu itti xiyyeeffachuu dhiisuurraa kan ka'e. Waan eebeluu uffateef qofa immoo narraa bareedaa laata? Amma waan bifti kee amma kalariin ati qabdu biftati qabdu addadha. Waan ati uffattee sirraa bareede dhufeenuma narraa bareeda. Waan sirriitti argeef qofa fuudhee uffachuu akkamiin faashin indastiriin wantoota kanarratti. Hin ta'u. Na biratti hin ta'u. Akkaataan. Chaalenji sin godhu amma namni waan kanarratti. Nama wayirratti argee kanumaan barbaadedhe gaafa hojjettuuf immoo lakkii akka isheetti naan hojjenne jedhamtee beektu. Sirriitti jira dhugaa dubbachuu fi yeroo baay'ee wanti chaalenji nu godhu keessattuu suuraa moodeelotaa fi namni kastamar ta'e irratti yeroo dhuftu fidanii dhufuuf suuraa namni moodeeliin tokko uffatte achi kanumaan barbaada harka ishii weestii ishii irratti wantoonni akkasii namni moodeel jechuun nama filatamtee suuraadhaa fi uffata sanaa fi argisiisuu fi iddoo sana jirtu. Kastamar jechuun immoo sanirra caalaas immoo fooyyee kan ta'e jiraachuu danda'a uumamaan namaa kenna waan ta'eef garuu immoo irra caalatti nama qaama noormaalii qabutu baay'ata. Isaanii kan moodeeliin uffatte sana caalaa kan filatan waan isaaniif ta'udha. Kana keessatti garuu namoonni tokko huumaa na jalaan geeddareen hin dabalin hin hir'isin kan jedhan jiran inni chaalenji nu godha. Inni suuraa irratti qofaafaa jechuudha yaadni isaanii. Gara dhugaatti yoo finnu qaama isaanii wajjin deemuu dhiisuu danda'a. Kalarii isaanii wajjin deemuu dhiisuu danda'a. Hojjaa isaanii wajjin deemuu dhiisuu danda'a. Dabalatee istaayilii mataa keenyaayyuu hunduu garaagarummaa qaba waan ta'eef kan caalu akka ogeessaatti mari'attee yeroo keenya amma yeroo baay'ee amma kastamariin yeroo dhufu saatii fudhannee haasofna hin teenya waan akkamii jaalattu yeroo baay'ee waan akkamiitu isinitti tolaa sagantaan keessan maaliidhaan jedhan sagantaan keenya kana akkas namoota waamtu akkas gootu haga kana haasofna achiin booddee tu akkas ta'e akkas gootanii gaariidha kun kalarii keessan wajjin hin deemaa. Diizaayiniin kun immoo qaama kee akkas godha akka itti gammaddu abdiin qabadhee hubachiisee xumuree faayinaalii iskeech godheen yaada sana achi kaafan kana asitti naa hir'isi asitti naa dabaliin homaa rakkina hin qabu. Baay'inaan karaa kanaan smuuzlii teenyee haasofnee bifa sanaan ordarii kanan fudhadhu nama kastamariirra kun immoo
argiteerta dheena manaa namni baay'een uffata bareedaa uffate kan jedhamu duuba isaatti kun hojjetameetu fuuldura kan bahee bareedeeti. Baay'een si galateeffadha waan dhuftee fi qabiyyee sagantaa keenyaa keessaa gaaffilee hin hafne lama qabna. Tokko miidhaa dubartootaaf daa'imman irra ga'u irratti keessumoonni dhiyaatan akka yaada isaanii nuuf qoodan taajjabbii isaanii muuxannoo dhimmicha wajjin wal qabatee qabanis yoo qabaatan akka nuuf qoodan taasisuudha. Kanarratti akkati waan jettu ni yaada si kenna. Yaada gaariidha kan kaaste. Miidhaan daa'immaniif dubartoota yeroo baay'ee nu kan beeknu miidiyaa irratti yoo bahe. Attis akka irratti hojjechaa jirtu nan beeka. Wanti tokko erga ta'e booddee ta'edha. Lubbuun namaas yoo darbe hin darba. Yoo jiraatanidha miti kan irraayyuu dhageenyu. Hamma danda'ametti dubartoonnis daa'immanis hubannaadhaan akka of eeggannoo godhan utuu of eeggatanii yaada jiru hin qaban. Iddoo wantoota sanaaf isaan saaxilanirraa of qusachuu. Iddoo sana deemanii bakka miidhaan sun irraan geessisu yoo erga deemanii booddee hin miidhamu jechuun hin danda'amu. Haga danda'ametti iddoo sanarraa of qusachuu. Miidhaan sun immoo akka carraa ta'e yoo ga'e dafanii namoota naannoo isaanii jiru maatiis ta'e seeras ta'e karaa kamiiniyyuu dafaniitu saaxila baasanii carraa argatan sanitti gargaaramanii iddoo sana of baasuu qabu. Achumatti miidhamaa hin jiraatu yoo ta'e dhumni isaa lubbuu ofii dhabuunis jira waan ta'eef sodaa of keessaa cabsanii hubannaadhaan wanta maatii isaanis hin miine waan isaanis miidhaa addaa irratti hin finne godhanii of gargaaruu qabu. Yoo baane namni sin gargaara waan ta'eef kana jechuun barbaada. Ijoollee ofii immoo caalaatti maatiin keessattuu amma yeroo baay'ee sababa hojiitiin maatiin ijoollee isaa dhiisee karaa dheeraa deemuu danda'a. Biyya keessas jiraachuu dhiisuu danda'a. Magaalaa baadiyyaa iddoo garaagaraatti socho'aa beekamaadha. Wantoonni akkasii yoo jiran hamma danda'ametti maatii ofiifaa akkaataa itti gargaaruu danda'an utuu godhanii namoota wajjinis immoo mana keessatti walitti dhufeenya gaariidhaan utuu jiraatanii karaatti ijoolleen keenya miidhamuu danda'an sana hamma danda'ametti hir'isaa deemu. Ijoollee keenya irratti yoo xiyyeeffanne miidhaa kana hir'isuu hin dandeenya. Ijoolleen keenya ammoo hamma keessattuu baadiyyaa fa'aa ijoolleen amma hin beeku kaan jechuun bishaan fa'aa waraabuu danda'anii guutumatti cufamee wanti hundi wal qixxaatee jira jechuun dandeenyu miti. Iddoo garaagaraa jiraachuu danda'a. Qoraanis cabsachuu deemuu, guuruu deemuu, bishaanis waraabuu, ijoollee xixinnoon kophaa deemuu danda'u. Dubartoonnis ga'eessota ta'anis miidhaan kun kan irra ga'u hin jiraatan gudeedamuu, miidhaa garaagaraa reebamuu waan baay'ee jira waan ta'eef hamma danda'anitti dubartootaaf kunuunsa godhu. Abbaa manooliis ta'ee obboloota dhiiraas akkasumas kan dubartoota walumaan maatiin guutuun xiyyeeffannaa godhuu qaba. Erga miidhamanii booddee boorra gadduurra ijoollee ofii yookiin immoo maatii isaanii sana hamma danda'ameen kunuunsuu eeguu. Karaa baadiyyaa keessatti ammoo galgala akka carraa deemuun hin jira. Akkuma dura jenne wantoota hojiidhaaf bahuun hin jira. Yeroo midhaanii facaasuu yeroo qonnaa ani maatiin kiyya qotan waan qotaniif sirriitti hin beeka kana keessatti dubartiin maatii hin gargaartu jechuu hin danda'amu. Jechuun nyaata qopheessitee fuutee deemuu dandeessi. Achitti gargaaruu dandeessi. Kana jidduutti wantoonni dubartoota miidhan carraan isaa hin bal'ata. Kanaaf hamma danda'ametti kunuunsa godhuu fi iddoo isaan miidhuu danda'u sanarra akka isaan hafan yoo godhanii miidhaan kun hir'achaa deema jedhee namana. Galatoomii baay'ee haadholii keenya nuuf haa jiraachisu fayyaa guutuu haa kennuufi. Galatoomii dammee koo baay'een si jaalladha baay'een si kabaja waan dhuftee fi guddaan si galateeffadha. Atis galatoomii baay'ee ulfaadhu. Yerootti
yaada tokko irratti walii galuu dadhabnee faa warreebuu faa geenyu umrii sanarra darbine irratti akkas teenyee mari'achuu dandeenyu waaqni waan nu kenneef waaqayyoon guddaan galateeffadha. Ulfaadhu baay'insi galateeffadha. Ulfaadhootis galatoomii. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya turtii dammee haadha qabeenyaa yookiin immoo haadha dammee diizaayin waliin taasifneerra yaadota gagabbatoo hedduu muuxannoo jiruuf jireenya isheerraa nuuf qooddeerra isinis waa kurfeeffattaniittu jedheen abdadha. Torbee immoo keessummaa biraa qabadheen dhiyaadha. Hamma torbanitti fayyaa ta'a. Boqonnaa haaraan mijaa'inaa fi qananii wajjin. Dhimmamuun kan oomishame. Akkaataa jireenya keessaniif, soorataaf, boqonnaa fi waloomaaf. Xiyyeeffannoon hundi aagaa fi sansaka keenya agarsiisu. Damee haaraa torbaffaan Boolee naannoo Garjitti banneerra. All like furniture.